Seerri uummataa yeroo irratti hundaa'e amala namootaa jijjiiruu irratti humna jabaa qaba. Seerri kamuu jechuudha. Seera keenya kan ammaa kanaa fudhannu yeroo namni bifa isaatiin wal qoodee jiraatu keessa jira. Wanti hundi bifa keenya irratti hundaa'ee jira. Mudannoo kiyya siniima. An waggoota 40 namootatti haasawaa jiraadhe. Namatti haasawu haalaan jaaladha. Haasawuniin jaaladha. Waan qabu qooduu jaaladha. Beekumsa xiqqoo rabbinaaf kenne kana namaaf qoota. Faranjoota 100 lakkaa'an mana kiyyatti affeeree jira. Uummata gurraachaas affeeree warra indiyaallee affeereera. Garuu amma waa'ee warra faranjii qofa isinitti haasawuuf ta'a. Faranjoota 100 lakkaa'aman affeereera. Daldaltoota, hayyoota, qeessoota warra amantii qoratu kanneen 100 lakkaa'aman affeereera. Dhufanii tajaajila kiyyatti gammadaniiru. Soorata kiyyatti gammadaniiru. Sooranni kiyya haalaan gaariidha. Faranjii fi gurraacha irraas kan soorata keenya jibbeen jiru. Sirrii jeeme obboleessa. Namni hundi soorata keenya ni jaalata. Shurufkaan isaa akkaataan mi'eessitu itti goonu akkaataan nuti itti bilcheessinu hundi kan nama hawwatu. Faranjoonni dhiiraa fi dubartootaatis soorataan kan nuufitti gammadu. Haasawu kiyyattis ni gammadu. Waan an itti himu hunda kallattii amma dura hubatanii hin beekne hubatu. Waanuma isaan amma dura beekan irra deebi'ee itti hima. Haasawu kiyyattis sooratattis ni gammadu. Wayita deemanis tajaajilaan isaaniif kenneef. Haalaan na galatoonfatu. Wayita karaa irratti na arganis oomistar diidaa akkam jirta. Maatiin kee akkam haadha warraa teettis nagayaan hojii naan jiru. Garuu rabbii kiyyatti kakadhee faranjiin takkaalleen waggaa 40 an dabarse kana keessatti shaayii dhugi naan jee mana isaatti nan affeerre. Nama hunda gaafachuu hin danda'u. Nama hundaas walitti qabee dimshaashatti amala akkasii qabu je'ee hin dubbadhu. Garuu namoota itti haasawu sanniin akkana jechuun gaafadhe. Isin akkaataa harka namaa itti deebistan hin beeytanii biyya teessanitti qaroomina keessaniin. Wanti harka deebisuu jaamu hin jiru jee gaafadhe. Ni jira. Nama harka deebisuun ni jira. Galata namaatis ni deebistan. Garuu dubbiin nama gurraacha manatti afeeruu jiru sammuu isaanii keessa deemaa isaan jeeqa. Tarii isaan nama qulqulluu dachii irra deemu fakkaatutu mala. Nama akka malaayikaa qulqulluu kan qaamaan dachii irra jiran itti fakkaatu danda'a. Garuu sammuu isaanii keessa seerri biyyattii isaan cinqa. Nama bifa biraa manatti afeeru wanti jiru sammuu isaanii keessa hin jiru. Bakka beekama magaalaa darbaan keessa jiru isin geessu. Guyyaa aladaa tokko mana lakkoofsa 10 barbaacha deeme. Koofiyyaa tana godhadhee areeda tanaas qabadhee lakkoofsa 10 san barbaadu itti fufe. Turtii muraasa booda gaafadhe. Wayitaa achi ilaalu ooyiruu kuduraa keessa namoota hojjetantu jira. Barandaarra immoo namoota tataa'antu jira. Namoonni kunniin maal asii dalagan jee gaafadhe. Manas argadhee ulaa rurrukute. Addesmii zulaana duraa bante. Amma dura haala anisii keessummeessetti gammaddee jirti. Dhufuu kiyyatti haalaan gammadde. Mistar Diidaa tolseeni. Ol seeni jette. Anis oliin seenee haasawa kiyyee jalqabe. Haasawni kiyyee yeroo hunda waa'uma amantiiti. Itti aansuun namoonni sunniin maal dalagan maalitti jiran maaliif fiigan jecha haasawa keenyatti fufna. Tanuma keessa akka tasaa ta'ee namni firaa bakka biraatii dhufuu danda'a. Achittis nama gurraacha kana arga. Wayita kana namichi na keessummeessaa jiru achitti argamuun kiyyee sirrii ta'uu isaa ibsuudhaaf cinqaa keessa seena. Beeytaa namni kun Mistar Diidaa jedhama. Wayita mana isaa dhayinu maatiin isaa haalaan nu keessummeesse. Waa hedduu nu godhan jechaa achitti argamuun kiyya sirrii ta'uu isaa amansiisuu yaala. Namichi gurraachi kun maal asii godhaa kan jiruuf deebisaa kan nuuf akkas ta'a. Wanti gaariin xumura irratti achii argadhu haadha warraa ta'e nagaa naajii'iin kan jiru qofa. Kun haala nuti keessa jirru. Seerri uummataa yeroo irratti hundaa'e humna amala namootaa jijjiiruudhaa ni qaba. Jarmaniin bara Hitler jalatti bulaa turte san biyyi qaroomina jabaa qabdu sun uummanni gooyitii fi biduufaan uummanni Awurooppaa kan aadaa jabaa qabu sun. Uummata Yahudaa 1,600,000 fixan. Yoo Yahudaa 6 qofaa iyyuu ta'e hoo. Yahudoota 1,600,000. Uummanni kiristaanaa kun akkamitti waan kana ayyama. Uummanni Jarmanii kan kiristaanaa kan 1,900,000 ta'an osoo Hitler awwaamaa iyyuu ta'e akkamitti yakki dugugaa sanyii kun akka raawwatamu ayyaman. Maaliif sammuu isaanii keessatti oduun dharaa guutameera. Yahudoonni kun warra kiristoos ajjeefamuu qaban jechaa barsiifaman. Uummanni guutuun dhimma kanarraa harka qaba. Waan argachuu qaban argatan jaanituma bira kutan. Uummanni Jarmanii kan 1,100,000 ta'an bakka hundatti waan raawwatame keessaa harka qaban. Kanaaf seerri uummataa yeroo irratti hundaa'ee humna amala namootaa jijjiiruudhaa qaba. Waggaa 1,300 booda kun garaagarummaa Muusaa fi isaa jidduu jiru. Uummanni Yahudaa sun yeroo sanitti seera haalaa fi amala isaanii tolchuuf isaanii buufame san qabu. Seeronni sunniin mirgi isaanii akka eegamu godhaniiru. Nama ija balleessa kan ilkaan cabsee ilkaan cabsaa jaamee itti himame. Kanaafuu aan osoon furri isaan allaattii dha'uuf jiru akka tasaa ta'ee ija nama Yahudaa tokko balleesse inni gara abbaa murtii dhaqee murtii gaafata. Namicha kana argita ija kiyya balleesse. Seerri waan jiru qaba. Nama ija balleessaa jaajee himata. Anammoo akka tasaa ija Yahudichaa kan balleesse yoo ta'e obboleessa laal
ani jetee balleessuuf yaadan qabu akka tasaa mudate dhiifa manaaf godhi jeetiin qaxxa. Inni ammoo lakki wanti akkasii hin jiru seerri nama ija balleessee ija balleessa kan ilkaan cabsa ilkaan cabsaa jaa kanaafuus hin dhiisu jaa. Ani sira deebeetiin laali beenyaan siif qabala gumaan siif qabala dhiifa manaaf godhi jeetiin qaxxa. Inni ammoo lakki seerri nama ija balleessa kan ilkaan cabsaa jaa jee naaf deebisa agartanii. Namichi seera barreeffamaan jiru san jabeessee qabatee jira garuu amantii irraanfatee jira. Kanaaf Yesuus Kiristoostu ergame inni yeroo sanitti uummata Yahudaa keessaa nama amantiidhaan jabaate wayita uummata isaa kana ilaaluun rakkoohisee jiran arge. Uummanni Yahudaa seera barreeffame jabeessanii qabatanii jiran garuu amantii irraanfatanii jiran. Kanaafuu gara amantii isaan deebisuuf waa dalaguu qaba. Gara karaa madaalawaa isaan qajeelchuu qaba. Kanaafuu seera karaa duraatiin faallaa ta'ee isaanii kenne akka dawaatti jechuudha. Yesuus akkana jedhe nama ija balleessa ija balleessa kan ilkaan cabsa ilkaan cabsa garuu wanti naan isin hin jiru hammeenya waliin morkina yoo namni boqoo keessan kan mirgaa kabalee kan bitaa isaaf kenna namni rakkoo sirraa qabaatee shamiiza kee yoo sirraa fudhachuu barbaade kootii kee kenniif namni tokko yoo maayila tokko akka isa waliin deemtu si dirqisiise ati ammoo lama isa waliin deemi jee gorse. Kana jechuun Yesuus faallaa waan muusaan jee lafa kaayee jechuudha kun rakkoo imaanaa saniif dawaadha ammoo dawaa haalaan bareedaadha. Garuu nuti musliimonni onni jennu dawaan sun amma hin hojjetu sababni isaa dhukkubni sun amma hin jiru dhukkubni seera barreeffame qofa irratti rarra'e sun amma jijjiiramee jira akkuma dhukkubni sun jijjiiramuun seerrinis jijjiiramuu qaba akka nuti musliimonni jennutti jijjiirama san keessaa nabii muhammad sallallahu alaihi wasallam waxayyi rabbii kan xumuraa fi goolabbii nuuf fidan seerri garaagaraatis kennameefi jira akka nuti jennutti seerri kun goolabbii seera nabii muusaa fi nabii isaatti kenname yesuus kiristoos. Akka wangeela Yohaannis irratti ibsametti waan hedduu kanneen isinitti himuun qabaa jee Yahudootaan akkas jechuu jira waan hedduu garuu isin ammoo waan san baadhachuu hin dandeessan dubbii biraatiin sammuun keessan waan an amma isiniif himu kana fudhachuu hin danda'u jechuudha beekumsa isinii kennu kana hubachuu hin dandeessan jechaani jira dhiisaan waan rabbi isaaf kenne saniin addunyaa cufa gara nageenya bara baraatti ceessuu ni danda'e ture garuu namoonni yeroo san jiran sunniin dandeettii dhaamsa san ittiin hubatan hin qaban. Isin ammaan tana baadhachuu hin dandeessan jeen dhaamsi kun ifatti barreeffamee jira wangeela bantanii irra deddeebiidhaan dubbisuu dandeessu Iyyasuus hawaariyoota isaatiin isin warri imaana xiqqoo jechaa irra deddeebiidhaan isaa ayyaamaa ture akka waan ijoollee xixiqqootti waa himanitti irra deddeebi'ee isaanii ibse garuu isaan humaa hubachuu hin dandeenye kana booda ammallee wanti naan isin hin jee isin hin gallee jeen kun ummata hin amannee fi jallattoota jeetti dubbate barattoota isaa akkasitti ibsu jira hanga yoom isin wajjin jiraachuun laafta. Hanga yoom isin waliin obsee tura jee akkaan ayyaatutti osoo Yesuus Yahudaa ta'uu baatee lammii Jaappaan ta'e of ajjeesaawu beektu ummanni Yahudaa sun cinqaa hangana hin jaamne keessa isa galchan rakkoo irraan rakkoo isa irratti fe'an waan tokko yoo inni isaanii himu isaan waan takkallee irraan hubatan waan inni itti hime faallaa isaatti hubatu kanaaf ansilaa waan inni isinitti hime hedduun qabaa garuu isin amma baadhachuu hin dandeessan jeen yoo bire yeroo hafuurri dhugaa sun dhufu. Inni gara dhugaa hundumaa isin qajeelcha inni ofirraa kaasee hin haasa'u inni waan itti himame hunda dubbata inni waan of dura dhufuuf deemus isinitti hima inni maqaa kiyyaa fi sulfina kan jee dubbate nuti musliimonni onni jennu hafuurri dhugaa Iyyasuus ji'u sun nabii muhammad sallallahu alaihi wasallam inni maqaa Iyyasuusiif ulfina kennee jira namni kiristaanaa tokko qura'aana banee waan qura'aanni waa Iyyasuus dubbatu osoo dubbisee hanga waan dubbisaa jiru san shakkuu danda'utti maqaan Iyyasuus qura'aana keessatti dhaabame jira namni kiristaanaa sun. Musliimonni munaafiqoota jedhee sadarkaa shakkuu irra gaha sababni isaa nuti musliimonni Iyyasuusitti amanna wayita jennu Iyyasuus nabiyyoota rabbii qaqqaalii keessaa tokko kan jiru amanuu keenya nuti inni masii ta'uu ni amanna nuti inni karaa mucjizaatiin abbaa malee dhalachuu isaa ni amanna inni hayyama rabbiitiin waan du'etti lubbuu deebisuu isaa ni amanna namoota barasa gogaa qaban kan ijaan nagarree fi. Kan dhukkuba garaagaraa qaban fedha rabbiitiin fayyisuu isaa ni amanna namni kiristaanaa tokko waan nuti isa sossobuuf akkas jechaa jirru itti fakkaata inni sun sossobuuf yaada yoo nan jechoota gaggaarii waan Iyyasuus dubbadhu tarii innilleen waa'ee muhammad jechoota muraasa haa dubbatuuf irraa eegasa tarii wanti kun haala afrikaa kibbaa keessa jiru ta'uu danda'a nuti ilma namaa waan taaneef amala waan akkasii godhuudhaan qabnata nuti musliimonni afrikaa kibbaa keessaa lakkoofsa keenya haalaan xiqqaadha. Lakkoofsi musliimota indiyaatti saalaan xiqqaadha nuti ammoo warra lakkoofsaan xiqqaa kana keessaa sadarkaa shanaffaarra jirra nuti xiqqaa irraa xiqqaati nuti warra laafaadha lakkoofsaa fi waan biraatiinis nuti xiqqoodha kanaafuu nama faranjii tokkoon yoo dhufnu waan wayii irraa argachuuf jecha sossobuu yaaluu inni mala ture garuu akkas hin goone kunooti kitaabni kan nuti quraana jennee amna keessattuu inni aan of harkaa qabu kun baafata qaba baafata isaa wayita bantan mata duree Yesuus ji'uu yoo bantan ajaa'iba isinitti ta'a.
kitaaba keenya keessa maqaan Yesuus ju argamuun isaa ajaa'iba isinitti ta'a. Bakka 25tti maqaan isaa ibsamee jira. Maqaan Muhammad kitaaba guddaa kana keessa bakka 5 qofa jira. Nabi Muhammad kan namoonni gariin barreessaa kitaaba kanaati jedhanii yaadan. Maqaan isaa yeroo 5 qofa quraana keessatti ibsame. Garuu maqaan Yesuus yeroo 25 ibsame. Kitaaba kana keessa suuraan tokko kan suuraa Mariyam jedhamutu jira. Kunis maqaadha Yesuus Kiristoos. Kitaaba kana keessa maqaa haadha Nabi Muhammadiin suuraan ibsame hin jiru. Yookaan maqaa dhawarraa isaaniitiin yookaan maqaa intala isaaniitiin suuraa yaamamu hin jiru. Garuu kan suuraa Mariyam jedhamu ni jira. Suuraa 19ffaadha. Waan ajaa'ibaati. Quraanni kun kitaaba ajaa'ibaati. Waa'ee Yesuus heddumminaan haasawa. Akkaataan dhaloota isaatiis ibsamee jira. Waa'een dhaloota Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam quraana kana keessatti hin ibsamne. Baafata kana wayita bannu maqaa Yesuus ju arganna. Fuuldura irraan ammoo nabiyyii qajeelaa jedhamee ibsamee jira. Suuraa 6:85 irratti argama. Akkaataan dhaloota isaa bakka 2tti ibsamee jira. Suuraa 3:45-47. Suuraa 19:23 irraa jalqabee jira. Waldaan tokko amma dura naaf feeree ture. Garee kiristaana warra kaatoolikaati. Warra saniif quraana kana dubbiseetiin jira. Akkasumas bakka sidaaraa jedhamuttis argamee ture. Kitaaba rabbii kana banee barattoota achitti argamaniif dubbisee jira. Waan kanatti amanuu qabdu maaliif waan kana ofuma keessanii hin laalleen jeen suuraa 3ffaa irratti akkana jedha. Wayita malaayikoonni yaa Mariyam jedhan yaadadhu. Inna Allah astafaaki wa taharaki wastafaaki calaa nisaa'il caalamiin. Dhugumatti rabbiin si filateera. Si qulqulleesseera. Dubartoota addunyaa hundarraa si filateera. Quraanaan isaanii dubbisaa jira. Macaafaa miti. Quraana. Mariyam haadha Yesuus. Dubartoota addunyaarra jiran hunda caalaa filatamtee jirti. Yaa Mariyam uqnutii li rabbiki wasjudii warkacii maa raakiciin. Yaa Mariyam gooftaa keetiif akkaan ajajame. Sujuudaas godhi. Warra rukuu agodhon wajjinis rukuu agodhi. Kan itti aanu 45ffaati. Idh qaalatil malaa'ikatu yaa Mariyamu. Yeroo malaa'ikoonni yaa Mariyam jedhan. Inna allaha yubashirukii bikalimatin minhu. Rabbi jecha isa biraa taheen si gammachiisa. Ismuhu almasiih Iisaa ibn Mariyam. Kan maqaan isaa almasiih Iisaa ilma Mariyam jedhamuun. Masiih kan jiru masaayaa kan jiru tokkuma. Afaan Arabaatiin masiih afaan Ibruutiin masaayaa. Wajiihan fi dunyaa wal aakhiraa. Kan addunyaa fi aakhirattis kabajama. ومن المقربين وربت ديفا من الراتين ويكلم الناس المنامات دبتا في المهد وكهلا دائم ما في ايغا قدتس ومن الصالحين ورق قاري رايستا ويتؤدونكم مريم التمامو عمل المنامات اللو تهنجر وانتيف اسين افرا مرمت قالت ربي أنا يكون لي ولد ولم يمسسني بشر يا قفتاغي اصونا من تقول لين انتوكين اكامت المنا فرق مجد ملايكوني امو اكان جاني ديبسانيف akka kanatti rabbii waan fedhe uuma. idaa qadaa amran inni yeroo waan tokko murteessu fa inna maa yaquulu lahu kun fayakuun. ta'i qofa isaan jaa yeruma san ta'a. kun hubannoo nuti musliimonni waa'ee Yesuus qabnu. rabbi waan fedhe dalaguu yoo barbaade ni dalaga. Iisaa abbaa malee akka dhalatu gochuuf isarraa kan eegamu murteessu qofa. achi booda wanti sun ni mudata. rabbi waan tokko dalaguu yoo fedhe fakkeenyaaf sanyii midhaanii fuudhee facaasuu fi waan biraa godhuun. irraan eeggamu waan san murteessu qofa. innis ni ta'a. Iyyasuus abbaa malee akka uumamu godhe. akkasumatti uumame. yoo barbaade Iyyasuusota miiliyoonaan lakkaa'aman abbaa fi haadha malee argamsiisuu danda'a. garuu eenyutu daa'ima abbaa fi haadha hin qabne hoosisuu fi guddisuu danda'a. yoo xiqqaate haadha qabaachuu qaba. nuti maqaa Iyyasuus Kiristoosiifis kabajaa qabna. namni musliimaa kan baradhee fi hinjuu tokko wayita musliimoota dura dhaabbatee khuxbaa godhuu fi maqaa Iisaa yaamu tanuma keessa Iisaa jechuun maqaa Iyyasuus. nuti Iisaa qofan jennu Hazrat Iisaa alayhi salaam yookaan kabajamaa Iyyasuus nageenyi rabbii irra haa jiraatu jechuu qaba. yoo Iisaa qofa jee Iyyasuus jechuudha. ni ari'ama. yaa namana maqaa nabiyyii kabajamaa as fuutee Iisaa qofa jettaa. akkuma Mr. Diidaat jechuu dhiistee Diidaat qofa jechuuti. nuti maqaa Iisaa kabajamaa san akkasitti ulfeessina. waa'ee jecha macaafaa kan dura irratti isiniif hime kan nabi Iisaan waa'ee nabi Muhammad dubbate san. as dhaabbadhee isaa dheeraadhaaf haasa'uu hin danda'a. garuu an akkas godhuu hin jaaladha. namaaf carraa kennee akka gaafii na gaafatan godhuu jaaladha. garuu dubbii inni dubbate san xumura isaa irra deddeebuun wayita dubbisnu. bamaqaa inni fayyadame xiyyeeffannee wayita laallu qaamni inni irraa dubbataa jiru sun hafuura yookaan ispiriit akka hin taane hubanna. jecha san irra deddeebi'e isin hima. waan hedduu kan isinitti himu qaba. garuu isin amma hubachuu hin dandeessan. yeroo inni hafuurri dhugaa sun dhufu. inni gara dhugaa hundumaa isin qajeelcha. inni. ofirraa kaasee hin dubbatu. inni waan dhagee isin hima. inni waan dhufuuf deemu isin hima. inni maqaa kiyyaafis kabajaa godha jedhe. dubbii kana keessa qofa
bamaqaa bakka dhiiraa bu'uu saddeettu jira. Ani namoota baranne ja'an wanti gaafachuu barbaadu barreeffama caafaa keessa kan biraa kan bamaqaa dhiiraa bakka bu'uu saddeet qabu dubbima tokko naa kenna. Bamaqaa dhiiraa bakka bu'uu saddeet yookaan bamaqaa dubartii bakka bu'uu saddeet. Bamaqaa saala qulqulluu yookaan niituraal bakka bu'uu saddeet naa kenna. Waan kan hin argu barbaada. Ammoo waan takka isin mirkaneessa. Wanti akkasii kan biraa hin jiru. Iyyesuus kiristoos namichiif dura dhufuun ilma namaa gara dhugaa hundaa qajeelchuu dhiira jeenutti himaa jira. Nuti ammoo namni sun Muhammad jennee amanna. Kun waan nuti amannu gaafii akka gaafattaniif isiniif dhiisa. Gaggeessaan waltajjii haala isin mijjeessuuf dhiisa.